agalme tokko jalatti matamani qabdi birri kun kudhaniitiin wabiin gad lakkisuuf ajaje amerikaan karkaas dolaar miliyoon hedduu yeroo fi itoophiyaa irra dhaabee jette itoophiyaan ammoo waan irra dhaabaniif qulqulleeffattee beekuu feete akkuma gub qabdaan ilagee awaash guutamee facaa'eetiin haroon basaqaalleen cabsitee yaate nama kuma hedduu caalu baqachiifte godaantoti itoophiyaa saawudii maniidha jiizan jiran rakkoo hamtuu keessa jirraa jedhan mootummaan jarkaan qa'ee galchuuf faluu jiraa jedhe waan irra isaaniitti nu keessaa tokko jalannee tatuunuttiin. Attam oltan kabajamtoota dhaggeeffatoota keenya oduun galgalaarraaf qabnu kuno. United States torban kana gargaarsa Itoophiyaaf kennuuf turte miliyoona 100 miliyoona 30 dhaabuu ishee ega beeksiftee booda aangawoonni Itoophiyaa maaliif kun akka ta'e ibsa gaafachaa jiru. Kunis kan murteeffame Itoophiyaan hidha laga Abbayyaa bishaaniin guutuuf ega murteessitee booda. Masriif Sudaan hidhi laga Abbayyaa ijaaramuu ni morman. Bishaan nu dhaqqabutu xiqqaataa sodaa jedhu qabu. Kanaafis attamitti guutamuu qaba isa jedhu irratti Itoophiyaa walii walii galteerra ga'amuu qaba jechuu isaanii Saayimon Maarks Finfinnee irraa gabaaseera. Soraa dhiyeessa. Ministeri Hajaa Alaa Ameerikaa doolara miliyoon hedduu tagargaarsaan Itoophiyaa kennu akka yeroof irra qabu roobii dabarte keessa dubbate. Waan bulchooti Itoophiyaa hidha Abbayyaa bishaaniin guutaniif tan tolchinee jedhe. Masrii Itoophiyaaf Suudan hujii dhaabbayaatii fi bishaan lagnaa'il akkamiin waliin qabaachuu akka danda'an irratti mataan wal qabaniitiin bara hurni hedduu mari'achaa ba'an. Ameerikaan ammoo ganna dabre keessa marii tana falitti barbaaduuf jetteetiin itti seente. Odumaan ministeera Hajaa Alaa Ameerikaa adoo biyyiti sadeenuyyuu hujii tan irratti akka dansaa waliin galinu bishaan guutuun wal dhugeeffachaa diqqeessaa jedhu. Itoophiyaan ammoo Ameerikaan marii tan keessa seente masrii loguun ooltuu jetteetiin shakkite marii keessa baate. Mariin tun akka fedhan duratti deemu dadhabuun ammoo Ameerikaa yaaddoo guddoo taate. Ministeerii maallaqaa Itoophiyaa Iyyoob Takkaalleny United States waan qarqaarsaan Itoophiyaa irra dhaabdee fi qulqulleessite akkasiin nutti hin feenaa jedhetti VOA'tti himu. Taatullee dubbiin tun ariitiin fal argattii jennee herreegannaa jedha. United States waan kana qalbii takkaan waan laaltin seena. Maan jennaan hariyyummaan biilamaanii guddoo jabdu jabaachaa deemtillee. Waan namni hin hubatin tokkos jira. Taniin hin beennallee. Amma wal hubachaa yaana jennee herreeganna. Irra deebi'anii ilaalanii jenneetiin abdan. Maan jennaan qalbiin leentaanaan hujiin leentaanaan Itoophiyaan harum seeraatiin hojii tan hojjettee jedhu gaafatamaan kunin. Horii qarqaarsaan Itoophiyaa irra dhaabuuf taa'e Washington DC keessatti torbaan hedduuf taa'aa ba'e. Bulchooti ministeera Hajaa Alaagii tokko dipiloomaasii ammaatti qarqaarsaan qabsiisee jedhan. Warri bulchiinsa mootummaa pirezidaantii Tiraampii dhiyaatagii tokko ammoo waan Itoophiyaan adoo Masrii fi Suudaniin akka dansaa waliin galin qalbii waliin galinu bisaan kan guuttetti tanaan dhufee jedhan. Akka itti gaafatamaa ministeera Hajaa Alaa Ameerikaa tokko jedhetti qarqaarsaan gorsa pirezidaantii Tiraampiin irra qaban. Taatullee horiin Ameerikaan Itoophiyaa fi gama HIV/AIDS-tiin gama waldhabde qeessuutii fi bonaa fi qarqaarsa namoomaatiif kennitu hin tuqamnee jedhu bulchiinsi kun. Hariyyummaa United States fi Itoophiyaa seena qabeetti akka utubimaan ministeera Hajaa Alaa Ameerikaa jedhetti qarqaarsi ammaaf dhaaban kunin doolaara miliyoon 100 sagantaa naga naannootiif eeguuf kennan hin miidha. Masrii Itoophiyaaf Suudaan akka utubimaan ministeera Hajaa Alaa jedhetti waan hedduu irratti walii galan qaataayyuu biyyi sadeenuu ammallee fulbaan 14 keessa marii tan addachaati. Manni maree federeeshinii Itoophiyaa walga'ii sanbata borii waame irratti raayyaa walqaayitiif waajiraatti dhiittaa mirga namoomaa gaggeeffamaa jira jedhamu furmaata akka kaa'uufitti mana maree federeeshinii biratti kaleessa kanneen hiriiran gaafatanii jiru. Mootummaan federaalaa filannoo seeraan alaa kan Tigraay keessatti gaggeeffamattiin jedhan hadhaabsisu sababa filannoo sanaan kanneen hidhaman haayikaman. Gaaffin eenyummaa bakka deebiin argannetti mootummaan federaalaa haa qubatu jedha dhaadannoon qabatanii ba'an. Koree eenyummaa walkaayit dhagadee amaaraa ta'uu deebisiisu paartii demokiraatawaa raayyaa paartii waajiraat irraa kanneen bakka bu'anii fi 30 ta'an deebii hatattamaatti kennamuu qaba jechuun mana maree federeeshiniif gaaffii dhiyeessan. Himannaa kana irratti kan gaafataman itti gaafatamtuu waajjira kominikeeshinii bulchiisa naannoo Tigraay adde Liyaa Kaasaa deebii kennaniin uummanni raayyaaf walqaayitti hiree ofiin akka murteeffatuuf qabsoo gaggeesseen murteeffateeraa jedhanii namoota lakkoofsaan xiqqoo ta'aniif maallaqaan bitamantu filannoo Tigraay jeequuf kana gaggeessaa jechuudhaan fudhatama dhabsiisan. Dhiittaa mirga namoomaa Tigraay keessaa isa jedhameefis haqarraa fagoo kan ta'ee fi kanneen uummataaf tuffii qabantu nutu siif beeka jechuudhaan jeeqamsa uumuuf shirantu kana jedha jechuudhaan adde Liyaa Kaasaa dubbatanii jiru. Manni marii federeeshinii kan Itoophiyaa gumii hatattamaa boriif waame ajandaan isaa maal akka ta'e waan hin ibsamneef jecha bakka bu'oonni bulchiisa naannoo Tigraay kan irratti hin hirmaanne ta'uun beekamee jira.
kanas mana maree bulchiisa naannoo Tigraayi walgayii hatattamaa har'a gaggeesse murteesse. Manni marii bulchiisa naannoo Tigraayi guyyaa har'a bumii ariifachiisaa 10ffaa kan bara 5ffaa gama viidiyoo konferensiin gaggeessee jira. Walgayii kana kan ilaaleen itti gaafatamtuun waajjira kominikeeshinii bulchiisa naannoo Tigraayi Liyaa Kaasaa ibsa kennaniin gumii manni marii federeeshinii Itoophiyaa waa'ame irratti kaleessa manni marii federeeshinii kan kaabinee naannoo walgayii hatattamaa gaggeessan filannoon naannoo Tigraayi danquuf yookaan dhaabuuf jecha murtii dabarsuurraa akka of qusatu jechuun ibse sana manni marii naannoo deeggaruusaa ibsaniiru. Dhukkuba COVID-19 ittisuuf labsiin hatattamaa hojiirra oolaa tures yeroo sadaffaaf yeroonsaa dheerachuu Mulugeetaa Asbahaa gabaasee jira. Itoophiyaa keessatti lakkoofsi heddummina uummataa fi manneenii hin gaggeeffamin duubatti harkifachuun waggootii dhufan 10 biyyattiin akka ittiin hoogganamtuuf yaadamee kan qophaa'e karoora qajeelfama misoomaarratti dhiibbaa akka qabaatu ibsameera. Itoophiyaan walitti bu'iinsa uummataan lammiiwwan ishee miliyoona hedduu manaaf qe'ee irraa kan godaansise waan ta'eef jecha hojii lakkoofsa kanaa duubatti akka harkifatu kan goote yoo ta'u inni dhumaa bara 2007 gaggeeffame. Jaarmiyaan biyya alaa akka tilmaamanitti bara keessa jirru 2020 keessa hedduminni uummata Itoophiyaa 1,100,014 ga'eeraa jedhu harka caalaan kanneen umriin isaanii 15-64 gidduu ta'uus ibsameera. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Tallaaliin farra dhukkuba COVID-19 baatisa daasa dhufu dura kan dhiyaachuuf jiru ta'u abdii kan kenne ta'uu hayyoonni dubbataniiru. Kunis teeknika haaraa ariifachiisuu danda'uu fi abdii kennetu tallaalii kana dhaqqabsiisuuf gargaare jedhameera. Kanaafis jecha fayyaa namaa kan hin miinee fi bu'aa quubsaa kan argamsiisu ta'aa jedhameera. Yuunaayitid Isteetsi keessa kan maxxanfatte kaampaaniin Moodernaatu tallaalii kana keessaa tokko hojjete. Tallaalii isa kaan immoo kaampaanii dawaa hojjetu kan Jarmanii fi kan Ameerikaa keessa maxxanfatte kan biraatu argatee jedhameera. Biyyi Niwuziilaand baatii caamsaa darbe dhumarraa as yeroo duraaf nama dhukkuba COVID-19 du'e galmeessitee akka jirtu aangawoonni eegumsa fayyaa beeksisaniiru. Niwuziilaand keessatti waliigalaan hanga ammaatti dhukkuba COVID-19 kan du'an lakkoofsi isaanii 23 ga'ee jira. Faallaa kanaa Yuunaayitid Isteetsi namoota vaayirasii koroonaan du'an 100,186 akkasumas kanneen qabaman 1,601,000 qabaachuun addunyaa irratti sadarkaa duraarra jirti. Biraaziil namoota dhukkubichaan qabaman 4,000,000 caalaa akkasumas kan du'an 101,024 qabaachuun sadarkaa lammataa irra jirti. Hindiin immoo dhukkuba COVID-19 kan qabaman namoota 4,000,000 ga'uuf jiran akkasumas kan du'an immoo 68,000 qabaachuun sadarkaa sadaffaa irra jirti. Oduun keenya kanuma. Biyya afaan Oromoo naayil saatiif meetir baandii irra caqasuu jirtan. Manni murtii Itoophiyaa miseensota horii jidduu galeessa baa'ootii fi bulchoota sadarkaa olaanoo dabalee namni 24 galme tokko jalatti himatamani qabdi birrii 10,000 wabiin gad lakkisuuf ajaje. Manni murtii godina adda naannoo Finfinnee aanaa sululta dhaddacha hagayi 25/2012 ooleen shakkamtootii akka dhiyaatan ajaje kenne. Taatullee irraallee poolisiin warra kana mana murtiitiin hin dhumnee jedhu. Kaatoon isaanii Bokadir Bulloo Saayidaamtoon nu erge. Manni murtii godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee aanaa sululta dhaddacha har'a ooleen namoonni 24 galmee tokko irratti jiran mirga wabii qarshii 10,000 akka lakkifamaniif ajaja dabarseera. Miseensota koree hojii raawwachiiftuu fi koree giddugaleessaa adda bilisummaa Oromoof hoggansa sadarkaadhaan jiran keessaa obbo Kenneesaa Ayyaanaa, obbo Mikaa'el Booran, Dr. Shugguxii Galataa, Koloneel Gammachuu Ayyaanaa, obbo Lammii Beenyaa, obbo Daawit Abdataa fi namoonni kanneen biroon wabiidhaan akka hiikamaniif ajajni mana murtiitii kennameeraa kan jedhan abukaatoon isaanii obbo Kadir Bulloo falmii mana murtiitti ture ibsaniiru. Yeroon dabalataa bultiin 15 naaf kennamu kan baasii dhiyeessee ture. Baala langaa akka sababaati kan dhiyeessee ture. Poolisiin bultiin 15 armaan dura kenname keessaa gaafa guyyaan takkaatti natti nu beeksisee kan jedhu ture. Ammoo kan jenne tokkoffaa manni murtiis taate abbaan langaa gaafiin dhiyeessu buurri isaa seerummaa yoo hin qabaanne taate fudhataman qabu. Kanaafuu abbaa langaa yeroon 15 keessatti qaamni poolisii fi abbaan langaa qaama waliin hojjetu waan ta'eef kana hin beekamu kan jedhu fudhataman qabu. Daan kan jedhanii
qorannaa kun deemuusaatuun beennuu jedhan kun soba heerummaan qabu maaliifi tokkoffaa jarri kun qaama warra siyaasaati kun ummannumatti waan beeku waan ta'eefi sababni abbaana dangaa an hin beeku jedhee ergaafii nama dheesse kun fudhatama hin qabu manni murtiillee kan akkaataa kana nu hawwatu kofaa godhuu qaba kan jedhu gaafii kaafne manni murtiillee lamaanuu erga wal falmisiiseen booda kun adeemsaa fi waan hin fakkaanneef soba dhimma kana poolisiin adda ofii godhate jedhee gaafiin abbaana dangaa waliigala oromiyaa dhiyeessu fudhatama hin qabu jedhee kuffiseeti isaan martinuu qarshii 10,000 wabiin akka ba'an jechuudhaan galmeessiseetti kenneera. Manni murtii aanaa sulultaa dhaddacha hagaya 25 bara 2012 ooleen poolisiin hidhamtoota kana har'a mana murtiitti akka dhiyeessuuf koomishinii poolisii oromiyaa fi waajjira mana amala sirreessaa magaalaa Buraayyuutiif ajaja kennuufis har'as hidhamtoonni kunneen hin dhiyaanne kan jedhan abukaatoon isaanii obbo Kadir Bulloo mormii qaamolee lamaaniin dhiyaate erga hordofee booda manni murtii aanaa sulultaa namoonni kunneen mirga wabii qarshii 10,000 akka hiikamaniif murtee dabarseera jedhan. Gabaasa Raadiyoo Sagalee Ameerikaatiif Tsahaayi Daamxoo Finfinneerra. Godaantota Itoophiyaa dhibba hedduu ta'anii maniidhaa Saawudii jiizaan keessa rakkachuu jirraa jedhan jarhan vaayirasii koronaatiif jedhaniitiin biyyatti deebisuu fi jiizaan duratti walitti qaban akka jarii maniidhaa jiizaan keessa jiraachuu isaanii roobii dabarte VOA'tti jedhetti dhukkuballee waan jiruu fi akkama keessa jiran namni tanaan lubbuu dhabillee ni jira. Akka ministeerii hajaa alaa Itoophiyaa jedhetti mootummaan armaan durallee nam kuma hedduu biyya galche ammallee biyyatti galchuu fi faluu jiraa jedha. Tiksi gammeen namtu dubbisa. Yemen dhoggoota 3 erga turee booda waraana biyyattii keessaa dheeffee oduu deemaa jiru. Godaantota 100 lakkaawwaman kaan wajjiniin naannoo daangaa biyyoota lamaan irratti humnoota Saawudiitiin to'atamuu an dubbatu dhalataan Oromoo tokko mana hidhaa Saawudii Jaazaan jedhamu keessatti haala godaantonni keessa jiran akkanatti ibsa. Mana tokko keessa nama 360 jiraatti. Mana ulaa balbala 4 egaa. Biyyi Arabaatti hedduu ho'ite keessatti suuqii hedduu ho'ite. Kana keessatti ati huccuu baafannee rafnagaa rakkina lafarra balaatarra rafnaan firaashiniin jiru bakkaanaan hin jiru. Bakka namni buluu wajjin garsiisuu hin danda'an. Viidiyoon akka agarsiisutti mana hidhaa kana keessatti dargaggoonni baay'een mudhiidha ol qullaa kaan marxoo ofitti maranii tataa'an kaan ciciisaniiru. Dargaggoon biraan anan dubbise ji'oota jahan darban mana hidhaa kana keessa ture o'o isaa akka malee waan ta'eef uffata uffatee akka hin beekne natti hime. Nyaataaf dhugaatii kennamuufi fi fayyaa isaanii irratti dhiibbaa haalli mana hidhaa keessatti itti qabamanii jiran jiru laalchises. Nyaanni ganama kursiin qubsii takka. Galgalli takka dosaluu taa'an wanni nuzireyaalii ta'e. Akka kubbaayyaa jechuudha. Kubbaayyaa yaa'ani litiraa cinaa litiraati. Ati gaa bishaan bambuun akkuma nama horii wajjin guuti bishaan. Ji'a lama keessaa yeroo takka gabbaa yeroo takka ittiin san jechuun hamsi aduu argachuudhaaf hammaama shintireetiin jiraami. Shintireetiin yeroo cufamee akkinarraa yeroo namni kun mana keessatti walitti ajaa'e. Gabbaasan jechuudha jechuudha baasii lama keessa yeroo tagganu baasu manni fincaanii jechuun lama keessa jira shintireetii kun ni cufama qontaadhaa jira namni kun qulqullinni hin qabaanne iddoo itti gabbee wanni takka qilleensi jirutti hin qabaanne ati maal jeensi magaan nama 360 jechuudha mana kana keessa lubbuu nama hedduu diigdee onni si mele nama 10 onni inni jaa ni taa'e kuni taa'a kaan ka ikkamiseete kaan ka dhukkubsateete kaan ka yeroo lubbuu. Xinqii mana irraa kana keessaa gabbuudhaaf ala ba'uudha jechuudha. Ulaa qabsee ba'uudhaaf deemee rasaa kan lammee qabdu jechuudha. Ati walii galatti kana kana jeessii immoo danda'u. Egaan manni hidhaa kun sababa godaantotaaf an qophaa'e ta'ee fi yakkamtoonni keessa hin jirre ta'eef godaantota kanaaf bilbila fayyadamuun inuma heeyyamama. Amma garuu erga odeeffannoon haala keessa jiranii miidiyaa adda addaatiin gabaafamuu qabee bilbila nurraa guuruudhaa karoorfamuu isaa nutti himaniiru jedhan. Akka dargaggoonni dubbisne jedhanitti manneen hidhaa kanaan wal fakkaatan kaanis jiran. Hiriyoota isaanii manneen hidhaa san keessa jiraniin bilbilaan yeroo dubbisan haaluma wal fakkaatu keessa jiraachuu isaanii nuu ibsanii jedhan. Walquba qabnaan yeroo takkan bilbilaa telefoonni isaanii amma argaa cufaadha jira maal akka ta'e hin beekne garuu qophiin turoonee jira lakkoofsa tokkorraa bilbila guuranii jira argaa nuti amma garuu galgala bilbila irraa guuramuu hin jirre jechuudha. Ugurri bilbilaa haa hundee amma. Miidiyaan addunyaati fi wanni adda addaa waan mootummaa kana saaxilaa jiru bilbili guura guuraaf amma qophiin xumuramee jira. Balabala tokko irraa guuranii jira nama 300 irraa guuran. Kanaan dura yeroo godaantonni hidhaman
dafani biyyatta akka galfaman beekna. Nuyi maalif ji'a jaha guutuu haala kana keessa akka turru waan godhameef nuun gallee jechuudhaan biyyatti deebifamu akka barbaadan dubbatan. Godaantonni Itoophiyaa mana hidhaa Saawudii Arabiyaa keessa jiran kun. Seeraan dhufee biyyatti qilleensifatee deemu garaafata. Mootummaan namni tokko baqataan tokko fakkeenyaaf namni tokko yeroo suudii keessa qabame yeroo duraatti hin turu yeroo gizeen gala arabiyyaa. Amma immoo nu baatichaan hunduu isaati mootummaan suudii maal akka ta'e hin beeku rakkoo mootummaa biyya keenyaa ta'e mootummaa suudii nuun hin jiruun biyya namaa jiruun miti beenaa seema. Halata biyya irraa fi irraa deemu biyya irraa deemu tokko gore gurguddaadha biyya keessatti irratti duutee biyya kan gatira jiraatti fooyya. Hunda keenya gara biyya keenya galee biyya keenya jireenya keenya fooyyessuu barbaanna. Biyya keenya hojjennee jireenya keenya jijjiirachuu barbaanna. Ministeerri Hajaa Alaa Itoophiyaa dhimma godaantota Saawud Arabiyaa jiranii ilaalchisee ibsa kamisa kaleessaa jechuunis fulbaana sadi baaseen mootummaan hoomu taanaan lammiiwwan ofii biyya alaa jiran galchuu dideen beeku bara kana ji'a bitootessaatiif caamsaa hedduutti qofa godaantota 1,400 gara biyyaa deebisneerraa jedha. Kunis san godhamu qajeelfamootaa fi humna jiru irratti hundaa'etu an jedhu ibsichi godaantonni lammii Itoophiyaa ta'uu mirkaneessuudhaa qabee hojii waan hojjetaman baay'ee ta'uusaa tarreessa. Weerara vaayirasii koronaatiin walqabates hooggantoonni Saawudii lakkoofsi godaantota Itoophiyaa daangaa cehanii dabalaa dhufuu nu beeksisaa jiranii an jedhu ibsi ministeera Hajaa Alaa Itoophiyaa kun yeroo ammaa kanas godaantota 2,000 ji'a fulbaanatii fi onkoloolessaa keessa biyyatti deebisuudhaa karoorfachuusaa beeksisa. Qarqaarsa mootummaan Saawud Arabiyaa godaantota kanaaf godhu angalateeffate ibsichi mootummaan Itoophiyaa kanneen seeraan ala namoonni akka godaanan hojjetan dallaalotaaf yakkamtoota to'achuu akkasumas haala daangaa jabeeffachuu irratti hojiin hojjetus gahaa akka hin taane ibsa. Kanumaa walqabatee itti aanaa pireezidaantiin bulchiinsa naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el dhalattoota Tigraay mana hidhaa Saawud Arabiyaa jiran biyyatti deebisuuf naannoon isaanii fedhii qabaachuudhaa fi mootummaan Saawudii hoo ergeef buufata xiyyaaraa naannoo Tigraay jirutti simachuuf qophii ta'uu ibsuudhaan xalayaa yeroo 2 mootii Saawuditii erguu isaaniitii fi amma ammaatti deebii akka hin arganne ibsameera. Ani Tigist Gammeeti nagahan. Afaan Oromoo Naayil Saatiif meter baandii irra caqasuu jirtan. Kam kaaniin ammoo qophii amma caqasuu jirtan ta'an alkan saatii 4 irralleetti reediyoo Ahaduu FM 94.3 irratti alkan saatii 4 irratti irrisanii deebi'anii achi irrallee caqasuu nanneettan. Lagi Awaash guutamee irraanfacee haroon basaqaalleen cabsitee yaate shawa bahaatiif godin Arsii keessa nama 20 caalachii baqate. Akka bulchiinsi jedhetti ammatti namaaf horii tanaan lubbuu dhabeellee hin dhageenye. Taatullee rakkoon tun aana sagal keessatti dhufte. Muktar Jamaaleen namni dubbise. Lolaa galaanaa Awaash guuteetiniin godinoota 2 godina shawaa bahaa fi Arsii keessatti hawaasa bakka inni jiraaturraa sochoose kanaan yoo xiqqaate namoota 20,000 qixxaatutu qe'eef qabeenya isaaniirraa buqqa'uu. Koomishiniin hoggansa sodaa balaa Oromiyaa mirkaneesseetiniin jira. Koomishinarichi Abaadir Abdaa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif akka himanitti durfameetiniin hawaasni akka of eeggatu waan himameetiniin jedheef lubbuu namaa fi beeylada irratti miidhaan akka hin geenye hanqifamullee qabeenya irratti miidhaaleen sadarkaa garagaraa mudachuu dubbataniitiniin jiru. Keessaayyuu ooruun qonnaan bultootaa heddumminni galoo galaanaa bishaan Awaashiin liqimfame jedhan. Guutittiin bishaan laga Awaash humnaa ol ta'uudhaan iddoo kanaan dura gahee hin beeknee fi dirree kanaan dura bahee hin beeknetti bahee godinoota 2 jedhame kana keessatti miidhaa qabeenyaa buqqaatii namoota qe'ee irraa kaasuu irraan gaheedha. Guutittii bishaan laga Awaash kana hojjennus ol qabate namoota qe'ee fi qabeenya isaaniirraa. Buqqaan waliigala godinaalee 2 kana keessatti godina 2 mana sagal keessatti ganda 32 ta'u naanna'ee namoonni guddittii bishaan laga Awaash humnaa ol ta'uudhaan gara abbaa warraa 1,671 maatii gara 1,386 waliigala gara nama
kuma kudha sagalii fi dhibba sagalii fi dhibba torba fe'ee fi qabeenya isaanii irraa kaaseera. Haa ta'uuti uummata kana yaa'u akkuma kanaan dura jedhamaa dura loogannaaleen waan kennamaa fi tureef barsiisni illee waan laatamaa fi tureefi uummatas qopheessuu waan tureef lubbuu namaarras lubbuu beelladaarras miidhaan qaqqabee jiru. Naannee naannee qabeenya socho'aan akka lubbuu namaa dabalatee akka bahu danda'u fudhameera. Manneen isaanii irratti amma caalumatti manneen isaaniitii fi midhaan lafarratti faca'ee jiru irratti midhaan kan qaqqabe. Kanaaf yaa'u waan jiru wanni guddaan lubbuu namaa baasuudha. Lubbuu sana hambisame waa'ee miidhaa qabeenyaatii fi akkaataa jireenya uummataa irratti maal ta'uu qaba maaltu godhamuu qaba waan jedhamu lafti yaadamee kan itti deemaa jiru. Galoon galaanaa bishaan Awaash kuni kan laga Awaashii yaa'eetiniin qofa as dhufe osoo hin ta'in hidhaan madda elektirika humna qooqaallee guuteetiniin jennaan bishaan dabalataa lagatti gadhiifamuutu dubbatama. Kanarraan laggeen gama biraa Awaashitti yaa'anillee humna isaanii cimsataniitiniin Awaash akka sabarraan dhangala'u sababa ta'aniitiniin jiruudhaan Komishinar Abaadir Abdaa kan isaan dubbatan. Hawaasni akka durseetiniin bakkaa socho'u himamaatiniin turullee hanga yaadamee ol waan ta'eef bakka silaa kanaan dura dhaqqabee hin dhaqqabne hunda bira gaheetiniin uummata buqqiseen dubbatu obbo Abaadir. Bishaan tu akka malee humna ol dabale. Amma bishaan tokkotti alayin Awaashi mataa isaatti guddaadha. Lammaffaa midhaan gabbaarii bishaan laga Awaashitti deebi'an lakkoofsaan jira turbaatti ol. Godina Asiirraa, godina Shawaarraa, humni gara tokko hin deemu. Kanatu miidhaa qaqqabsiisee humnaa ol ta'uudhaan rakkoo san geesse malee uummanni amma waan hubannee waan dhageennee hin beeynee waan jedhamu hin qabnu. Miidiyaadhaan naamusi godhamaa ture. Lammaffaa hooggansa sadarkaa sadarkaa naan jiru ergaa kennee uummata keessatti hojiin hojjetaa turame. Sadaffaa gadi buunillee dhugaa kana ragaa baasii kan turan jechuudha. Mee deeggarsa hanga ammaa namoota miidhamaniif taasisaa jirtan maaltu dhihaataa fi jira? Egaa deeggarsa amma dhihaataa jiru keessattuu deeggarsa ariitiidhaan godhamaa jira. Sababbiin isaa uummanni kun ka'ee isaarraa buqqa'ee fira biraa iddoowwan gara garaa qubataniiti kan jiran. Isaan kana ammoo deebisee guddi bakka isaan dhaabbatan sanitti bakka isaan jiran sanitti uummata kana bira dhaabbachuu uummata kana gargaaru akka mootummaattis kallattii kaa'amee dirqama lammummaan irra jirurraa kaa'amee. Gosa gosaan deeggarsi gara garaa godhamaati kan jiru. Fakkeenyumaa fi hoosiisaa pilaastik sheettiin lakkoofsaan shigi jechuudha gara 1478tti. Akkasuma teemerri uummata mana isaan jirre kanaaf karaa baay'ee ta'een gara nyaata dabalataa ittiin gargaarama jedhamee gara kiiloogiraamaan gara 1478. Kaartoonii saamsamaa 474 aanan jechuudha. Akkasuma ammoo nyaata dabalataa kumtaalaan gara kumtaala 71 ruuza kumtaala 170 firaasha 1478 birdalabsi 2956 kan ta'an yaa uummata kanaaf iddoo jiranitti. Bakka miidhaan isaan irraa gaheeffanitti miidhaa dabalataa akka keessummeessuu hin dandeenye yeroo dhaabbatutti gargaaraman fi akka gargaaramuun isaan irra jiraatu godhamee kunis isaan bira gahee jira. Miidhaan ammatti gaheetiniin jira jedhame namoota qe'ee buqqaan malee qabeennaan adda baafameetiniin beekamuu dhabu Komishinarri Hoggansa Sodaa Balaa Oromiyaa Abaadir Abdaa Raadiyoo Sagalee Ameerikaatiif himanii jiru. Hanga lafa qonnaa bishaan galaanaatiin fudhatame meeshaa dhaabbataa lolaadhaan manca'e fi kanneen biroo koreen sadarkaa naannoorraa hanga aanaatitti hundaa'eetiniin hojjetamaatiniin waan jiruuf yeroo qulqullaa'ee adda bahetti kan uummataaf beeksifamu ta'uu dubbatanii jiru.